Dhiira qajjaa billawaa Oromootiyaatu qaba. Namni inferiority complex qabu ifittiin amanu, afaan isattiin amanu, aadaa isattiin amanu, namummaa isattiin amanu. Maal jechuudha namni ifittiin amanne nama gadiiti jedhu. Gaazexaa qabna ture. Gaazexaa Mandiisuu jedhamtu Iraaqin maxxanse. Futtaa laga sadeenii raammis gobeentii fi gaaleetii bakka isaan itti walitti dhufan kanarra galmirayyuu ture. Galmirayyuu kashanan bareentooti sirratti argamanii Booranaa fi bareentoo sirratti argamanii ilmaan ofiitii miraaza baasan. Ohooy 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 Bismillahirrahmanirrahiim jechaaniin jalqabaa Alhamdulillahi jabeenya Rabbii guddaatu qabaa Dhiira qajjaa billawaa Oromootiyaatu qabaa Ayyoo deeraa surreedhaa Oromootiyaatu qabaa Dargaggoo filaa handaaraa shamarran Oromootiyaatu qabaa Yooni walii galee gabroonfataa firraa kaasee mee maalumaan dhibee qabaa ohooy ohooy jeetiin firraa baasa laalaa bara dhibbaa. Itoophiyaa keessatti dur qofaa miti ammallee riili yoo ati Oromoo taate namni kun nama Itoophiyaa jibbu jedhan waa lama wal maddii qabanii laaluu hin danda'an. Gaafa gubbaa gakka'ee shumburaa guduunfatee Abba abbaa je'ee nu yaammatee gosanna galchiif nu gonatee edaan biyyatoo Oromiyaa dhalaallatee sobee sobumaan nu seene sobaan nu cabsat Oromoo saba koo dhiiga koo habbuuqqatee jechuudha. Laal addunyaa kanarratti nama if kabaju namni if kabaju ummata isaa kabaja nama biraatis ni kabaja. Aadaa isaa kabaja namummaa isaa namni tokko aadaa isaa kabajee aadaa Oromoo afaan Oromoo namummaa Oromoo kabajee nama Itoophiyaa ta'uu danda'a. Akka maddaan roofoonii addaan nu hiratee malkanyaa nurra kaa'ee qorii nyaataa nu godhatee akka keenyaan jiru kan gabrummaa miitee. Afaan Arabaatiin maxxansina garuu qabsoo teenyarraa dubbatti. Walii galii Oromoo walii galan alaa galan jettee Oromoo maymaayitee Oromoon duriis gootaa qaruutummaa yaamamtee maa calliftee teeysa Oromoo saba koo gabroonfata manaa nu baafatee ohooy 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 lola Gara kara bahara Hindiittis kara bahara Diimaattis siqanii babal'achaa horii tiifachaa deemu. Yaa gabroonfataa awwaal diigeysa taatee dachii jalan dabartuu shimbir buteeysa taatee samii keeysan barartuu taqabduu si haa dhoorkuu wilii Oromiyaan agartuu jilbeeffadhuurran loli Oromoo saba koo Oromiyaan dhiigaa maleen argamtuu.